Gaangee qofa beektaa kan osoo dhala eeganii achumaan dhala haftu sii galee. Gaangeen takka qofa dhalti jaan. Yeroo takka dhalte namni gaangee lamadaa ilmoo lamadaa gaangee irraa eegu nama dukkanatti jabaasu jette Oromoon sii galee. Takkan dhaltii silaa gaangeen? Ee, takkana dhalti jaan gaangeen, dhaggeeffadhu. Amma kan na dhibaa jiru gaafa duraa sani akkuma power qabdan ture walitti taphattanii meediyaas nu oowwistanii itti oowwifannee qabbantii meeqa nurraa baate, nikaa gaafa godhattanis gammanne, baatii takka booda ni dhufti jee ture abbooni. Amma maal feetaa? Hin dhufne baatii takkatti san booda amma akkam taatare? Yoom dhufture? Akkam taate? Yoom dhufta? Ennaa maaltu isin galche isin? Maalaaf inni waliin deemnee keessaa uummanni waan argatu jira? Daraaruu keessan feena, miidhaga keessan feena. Inshaallah daraarra bakka amma ji'a takkatti san ji'a takka amma ji'a takka ji'a tokko dura ji'a takka jennee amma ji'a 2 ta'e. Inshaallah bakka san lakkuu lakkuu deemnee isin gammachiisna, isbiru. Yoo ji'a 2 dabre hoo maal goona? Ji'a sadaffaa eena. Ji'a sadaffaa yoo darbe afuraffaa eena. Afuraffaa yoo darbe shanaffaa eena. Maarree gaanguma dhalee gaan jettu kanarra. Laa taqlatu min rahmatillaahi jedhee rabbiin alama. Rahmata rabbi rahmata kiyya. Namuma gaangee dhalee eeguun jetture namni wal bira dhufuu kan Laal. Eega hin eega hin eega. Haga unoo duniyaa haga umriin tiya duniyaa irraa dhuftuun eega. Yoomsanii miti yoo laal karoorri kiyya ka dhuma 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 dhuma. An silaa baale roobee galeera na jalaan baatu yaa dumaashii. Ani dumaashii respect qabduun si yaamu jira. Respect jechuun Oromoo kiyya dumaashii kabajaa qabdu jechuudha. Ani hanqaan gandarraa qulqulleeffadhu waan kana eeydamoo ani akka manni kiyya saraaraa keessan jala ta'e ni beeyta. Akkaan ijoollee baalee roobee kootiin hedduu connect qabu ni beeyta. Egaa. Asuu walla jette heerumtu. An tokkoffaa baalee roobeetii miti, baalee gobbaatii, magaalaa gobbaatii. Eeshi, akkasitti suutanaati deema. Yaa magaalaa gobbaatii. Gandi ati deemtu ammoo xiqqoo nurraa fagoo gara gammoojjiiti. Gandi Wallahi keenya gara gaddaati. Mee koy gandi kiyya sun baadiyyaa moo magaalaa? Ta'e wayyaa. Gandi gara gammoojjiiti. Sitti maara kaazin jetteetiin karaan badiin jechaaf gandi keenya gara baddaati. Ganda keessaniif ganda keenya jidduu Isin hai. Kiyya baalee roobee miti illeedha. Roobee miti gandi kiyya. Wayani sareen na nyaatte wallahi. No, ijoolleen as jalatti barreessa. Roobe natti hin fakkaanne. Maal jechuudha? Gammoojjii wayiiti. Koo maatii ati na rifachiisuudha. Gammoojjii ta'ullee maaliif bishaan? Wallaahi. Maa daggala keessaa hin taane ree? Yaa wanni maa rakkoon qabu silaallee ati ada magaalaallee filachuu yaadde. Maa dirree xayyaaraa bira se'anii bar gandi keenya. Gandi ustaasaa. Dirree xayyaaraa bakka dirree xayyaaraa godhan sun se'aa jira bar. No, natti I'm not sure, garuu namni wayii akka comment na jala dhagayetti gammoojjii wayiitti gammoojjiidha. Gammoojjii tam akka walii taate gammoojjii baay'ee jira baalee keessa. Gammoojjii akkasiillee osoo hin ta'in biyya akka burtukaana, bunni, jimaanti bibbiqilu baay'ee jira. So jara keessaa ta'uu na ooltu jedhee yaada. Kanaaf akkanatti onnee qaba, fuulli isaa bareeda, nyaarri isaa wal tuqaa, yaa Rabbi. Kuduraa fi muduraa keessatti dhalatee guddate jechuun, maasha Allah tabaarakallah. Gaasara. Okay, gaasara. Gaasara tokko bakka biyya firuutti sunillee na bakka biyya shankoora babarruu sanii mi gaasara. Maal faa qaba? Okay, bareeda. Bakka deemtee shankooraa kaaftaa godhi yaadi. Habibti, shankooraa miti, inshallah qamadii fi garbuu jalaa na kaafa, maal qaba? Amma yeroon tiknooloojiidha. Wantitu jira, makiinaa dachiin qotanii jira, maraannee lafa qonnaa nuti Finfinnee teenyee achitti daleena. Ay, qotta qotta itti barisiin gaafa biyyaa qotan lafa qotan. Ati gaafa biyya lafa qotan biyyaa baate miti? Du'aa isii godhaa ture. Waa ilaafte naa goote haadha koo qaatiraa na wajji bulte yoon amboo'e naa wajji boochaa yoon ayyaade naa wajji yaaddaa yoon dogongoruu kee na gorsitaa. Galma gahee haga arginuufi bara inshaallah. Wanni ati naan ta'e ni jirti yaa ishitti dhugaa galanni kan kee zazaan kee zannata. Amiin amiin yaa rabbi ati garuu uffatuma illee si erga jettee gammaa uffanni nu harka hin geenye gaafsan nama kumarra waadaa galtee yoo namaati ana Nama sirra hin goote ta'e. 500 nama 500 ati adreesa kee naa erguu diddee sii bilbilee miseenjaraan sitti himee afaan Ijipti dhufe naa ergitaa naan hin jenne yaa ishitti. Amma waree dhiisi kanaa ergitu uffata wannaati kana calleen isaa adii ta'uu hin qabu ka warqii san naa ergita. Ani afaan kiyyan kun sobas dubbatee hin beeku. Waanuman guyyaa san si murteesse hawaasa koo irratti uffata aadaa Harargee uffata afran qalloo callee isaatii wajjiniin dhaqmii si erga kan hin sinzee kunoo ni jira mana bira jira festaalee keessa. No, callee adii miti siin jira. Callee adii aniyyuu gara 40 moo meeqaa qaba nam gurgurachuudha. Callee adii baay'ee Callee irraa qaba. hambisee Wanti sanii 8 si erga 8. 8 maqaan isaa? Aadaan Harargee 8. Wanni maamuudii No, I mean jaamaa. callee isaa adii waan ta'in warqii sana. Kana ይህ ወርቃማ ወርቂ? ከለር ያለው Warqii na bira hin jirtu ani biyya alaan jiraani beekta san Itoophiyaa irraa dhufti. Uffataan ani itti yaadee maallaqa baasee sii bite arra boruu adiree sana argiti jee si eegu jiru. Ani seenaa si ergu. Uffata illee hin qaba. Uffaticha hin qaba. Uffata lama maal godhan sila uffata aadaa. Gaaf garii tasa uffatanii. Bakki kaa'anuu hin jiru. Uffata aadaa hin qaba. Ani ka barbaadu warqaammaa yaa warqii kana kunoo kan fuularra godha kallacharra godhatan ka shaarbii keessa deebi'u san. San barbaada. Walala. San barbaada. Zaati zata. Okay, sanniin son tokkumaan qaba tokkicha san yoon du'elleen kanu because Egypt irraa hin fidadhe abibti anu biyya kana hin jiru Jarmanii hin jiru ani gaafaan achirraa deemu ijoolleen achirraa sixootaa bitanii naaf kennan si galee fudhadhu biyya kana hin jiru jedhan. Calleetu ashitti si caale subhanallah. Callee miti. Calleen nin qaba siifin erga bara 8 bitee si erga sin jee biteetiin jira kun ammallee viidiyoo godhee si garsiisuu hin Nama danda'a. jaalatte qabda. Tamma nama jaalatte qabda. Namni nama jaalate akkana. An kanan kan nu biyya Jarmanitti namni naa fidu hin jiru xiyyaafuu kanneen fi hidhadhe ammas amata lamaan qaba kana amataa fi waa. An kennu jette. Eegaa sin sobu kaa bareeddu qabdee. Koi. Iyyuu uffatuma mana si taa'e naa kennitee ofirraa obbaafachuu fi ambar gabaa naa bitta si'a. Dhaggeeffadhu 8 si biteen jiraati si ajajee si fideen jira. Dhagge waan asitti himaa ishitti. Rahma habibti, thank you. I'm just joking. Huh? Ati waan namni si kanne wayi gandi keenya akkanan beeku Harargeen dhugaa rabbi. Waan namni kanneef lafa dhiisanii waan san naa kenne yoo jedhan namni Yoo kun waan san hin barbaadin yoo waan san qabaadhe hoo yoo waan san qabaadhe hoo de israaf hin godhin duniyaa. Harargeen si galchiti wallahi waan akkanaan jedhin ati godhuudhaan siin gorsaati. Ati waan ati dhuunfatti jette Harargee walitti hin qabin ka'an akkas jedhee jedhe. Waan ani siin jee uffata aadaa Harargee sirraa bareeda. Aadaan ati uffatte tuni Hararguma garuu. Kenni habibti. Ani uffaticha hin qabaa siin jedha afaan Oromoo siin gadi. Dhaggeeffadhu. Harargee hin qabaa. Na dhaggeeffadhu. Ati giddiin ka sirratti hafe ka godhatteetiin sirratti hafeetiin bakka keetti wallaalte waan naa kennitu hin qaba ani uffata aadaa Harargee hin qaba. Yoo naa kennitu wannan hin qabne callee warqaammaa san qofa zaati zat kalaas. Sanaanis hin qabu rabbi si haa kennu. Sanan hin qabu rabbi si haa kennu. Kennisaa jedhaniif barbaadu. Wallahi Aishitti koo waan akkasitti hima dhaggeeffadhama. Ati dhage feetu 10 qabaadhu feetu 30 qabaadhu dumaashitti jejee waan hin asii kanne kannaa fudhatuu qabdamoo. Sun waan ani hin qabne wayii ta'uu qaba. Waan ani hin qabne wayii. Ishi takkuma birrii koostu gootee uffata aadaa naa bituu yaada qabdaa. Calloo kan naa biti bakka uffataa. Wallahi uffata aadaa bitee jira hati sababa ati hayanaan jettee fidee maqaa. Ati godhattee Jarman keessa moolmoon jettuun ashittiin deebistee uffatti. Lama yoon uffata aadaa irratti yoo laman qabaanne yoo laman jiraatin. Tokko kan fitti hidhamee fi kan hin hidhamin ni beektame. Viidiyoo godhee amma si gad. As bahi. As bahi. As ba'uun kiyya maal barbaachise? Ana akka uffata mul'isu si deem fidi. Ashitti yoo carraqqi dhiisilaan anis asiin baha atis as bahi. As bahiin kami wallahi deemi uffata fidiitii kun viidiyoo hiikee. Yoon dhageeffadhu saddeetaa fi dhage maamudii fi maanqooddi jaaniin akka aadaa Harargeetti uffata san sii galee yoo uffanni san uffata fitti hidhamu tahe dhugumatti hin callee daawwanni san bitee si erga ka warqii fakkaatu aartii addarraasan yoo kuni ka fitti hidhame ta'e as bahi ta'i. No, ani as ba'uun natti hin mijatu amma. What zaman gof, my sister? What do you mean? What is wrong? Asai. As bahuun natti hin mijatu. Tokkoffaa rifeensa qullaa jira. Yaani baqa as bahuun guutumatti natti hin mijatu. Rifeensa qullaa wajjin. Hayya, yoom itti yoom dhaggeeffadhu. Itti qophooynee anilleen viidiyoo as ba'ee atilleen viidiyoo as baatee bakka gaarii teessee waan kana akka uummannis ilaalu nama 500 guyyaa sana irra lama sii qabelleen dhufanii yoo uffanni kun Ammallee uummanni bar uffata si kama si bira jiru laale malee ka ergame eessaan laalan? No, dhaggeeffadhu, yoo warri uffata kana beekuun uffanni kun fitti hidhame jaani yeroo san anaatu kan hidhame si kana yoon saddeeta lama kan wal fakkaatu wal cinaa hin qabaatin dhugumatti kaatiyatti san si erguu deema. Miira keessa galeetiin jira amma aareewu inumaa. Hinte ammoo kun nyaanuma gubbaa jirti haala kanaan amma jiru maal Ka'ee akka nama akka natee natti if dhadhaadde bar kana dhiisi kana naa kan. Waay Nasraateen maayirasa. Amaluma kanaan ammoo waa baay'ee obsitee jiraattaati. Amma bari osoo ganda keenya galte saa jabbina saa hoote jetteellee nama aaru ati. Atilleen ganda keenya kun hogguu dhuftu waan usii kana dhiistee waan biraa naa kannaa jettee taloltu miti. Ah, ma waan hin barbaanne. You know what is the difference smart and the wise people? Na, garaagarummaa nama smart fi wise yoo sitti himnu, smart people jedhan. They know what No, they want. smart people, my sister. Stop, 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 stop. Namni smart Listen maal to akka me. barbaadu beeka. Listen to me, listen to me, my sister. Jabbiin loowwan hootee yoo je'ame akkamitti osoo nan irraan elmatin jabbiin maaliif aan sa'a hooti sila? Aannan Gaatti maallaa waan haadha isii taatee kootii qabu. Aannan hajaan itti qaba isii xiqqoo dhuusisee guu isiin xiqqoo aannan irraa fidde irraa elmee oguun qabee lama irraa guute itti gadhiisa isiin achi booda irraa hooti malee. Abbii mucayyoo tana afaan Oromoo kamtu galaa fi laali ganda qa'ee teennatti waan happin godhe sitti ammas ati nama qa'ee teenna galuuf deemu fuuldurri kee jabbiin aanan jabbiin sa'a hoote jedhanii yoo ka aartu taate jechuun jabbiin hinootii takka haadha hiikkattii hinooti yookaan sa'atu bira dhaqaa bakka isiin hidhamtetti waan happin godhu daily ክስተቶች waan nama aarsu yookaan aanan sanbunaaf eeggatta galgala jabbiin sa'a hooti haadha hooti እና happen godha waan akkasii accident jechuudha. So waan akkasii sanitti yoo kama aartu taate yoo kama fuqjattu taate umriin keen dheeratu ለማለት ፈልጌ ነው። ያው እኔ ተረትና ምሳሌ አይገባትም። ምንድን ነው የምታወራው? ቆይ እስቲ ይሄ አንቺ አማራ ነው የኦሮሞ ነሽ? ቆይ ይሄ እኮ ግራ ገባኝ። ማገዶ ትፈጃለች እቺ ልጅ በእናታችሁ። አረ በእናትሽ እኔ አማርኛ ማውራት አልፈልግም፣ ይቅርታ አድርግልኝ። Anatu galchaa fi na ol galchaa jedha. No, ani afaan Oromootiin siyaasa yaara. Nasra, ወይዬ። Maaltu jira ree wanna haaroo? Akkam nagaa miti? Nagaa qabdu? Nagaa galata rabbi akka gaarii jira. Maashiitii barsi yaade dhugaa fuuluma kee arguuf hedduu bakka ani jiraami. Anis yuutu wallahi lazim anis yuutu. Anamma hirribaa ka'e sanuu ganama ala suree. Haadha guyyaan jumaadha jumaa deemnee gallee akkas rafee amma hirribaa ka'aara. Ammaan kasiin jiru yaaddoo keessan bira beektaa ishiitti isuma dhugaa. Waa'ee maalirraa? Waa'uma keessan kanan na yaachisaa jira amma kiyya xumuree jira. No, galatoomi, waa'ee keenya Rabbitti haa yaadu. Yoon wal bira dhuftan qooyan yaaddaa waan jira. Inshallah, gaafa wayii naaf illee. Tursiifannee baraashitti komaat. Yaa, inshallah, gaafuma Rabbi jedhee ta'aa miiree wanti hundinuu. Qoy, wanti sitti ulfaate jira, wanti si gargaaruu barbaaddu jira, maaliif turte mee natti himi. No. Waan Rabbi na gargaaru malee wanni namni na gargaaru. Waan namni na gargaaru anuuf gargaara duniyaa tanarratti. Waan Rabbi na gargaaru garuu sun hojii Rabbiiti. Rabbi si haa gargaaru jedhe. Maal seeta? Gaangee qofa beektaa kan osoo dhala eeganii achumaan dhala haftu sii galee. Gaangeen takka qofa dhalti jaan. Yeroo takka dhalte namni gaangee lamadaa, ilmoo lamadaa gaangee irraa eegu nama dukkanatti jabaasu jette Oromoon sii galee. Takkan dhaltii silaa gaangeen? Ee, takkana dhalti jaan gaangeen, dhaggeeffadhu. Amma kan na dhibaa jiru gaafa duraa sani akkuma power qabdan ture walitti taphattanii miidiyaas nu oowwistanii itti oowwifannee qabbantii meeqa nurraa baate, nikaa gaafa godhattanis gammanne, baatii takka booda ni dhufti jee ture abbooni. Amma maal feetaa? Hin dhufne baatii takkatti san booda amma akkam taatare? Yoom dhufture? Akkam taate? Yoom dhufta? Ennaa maaltu isin galche isin? Maal?